ifa manaaf godhi jaallee koo adaraa lubbuu kiyya caalaa keettu namarara onneen koo nadideesi malee naan jedhe osoon hin beekinaan dogongoreesi miidhe miidhama keen qooddadhaa farda yaalalaan dhufe ifaman si gaafadha jilba keetti kufe akka na jaalattus nan beeka duraanu osoo wal jaalannu nu gargar hin baanu ifa manaaf godhi si miidheera hedduu wanti nan si godhe na fuunduraan badu si miidheera beeka miidhama keen daganne ergansiin wal dhabee boqonnaan arganne emmuu si agartu onneen aara galfatti nagatteen deemanii na dhiiste kophaatti sin gaafadhamee lubbuu koo agartuun keenna sassattu dandeesse na obsite galmee jaalala keetii hin deemin onsite barisee dhufuudhaaf fagaate karaanii eenyuttan himadhee na ciisa garaanii wantan keessa jiru meekoottu ilaale baay'een si jaaladhaan marras taanan boru jaalalin siif qabu yoomiyyuu hin qooru irra deddeebi'een dhiifama siin jedha dhiifama jaalalaa jiraachuun danda'u tasumaa siin ala qaamannarraa fagaattee yaaddoonna daraarta lubbuu kiyya caalaa baay'ee na mararta atoo maal keessa jirta naaf mi alaala kiyya dukkanaa'ee jireenyi siin alaa dhiifamanaaf godhiin jabaatin garaa ishee addunyaa sobduu boru keessaa deemna hangam kan jiraannuuf lubbuu koo wal'amna sin mararfadha yoomuu lubbuu kootti aansee osoon si jaaladhuun ofitti si aarse atanaaf qaaliidha jiruu koof akeeka abdii sirraan kutu dhiifama keen eega dhaamsa keenaaf dhaame simbirroof gugeetti onnees si dheegotte hawwiidhaan si eegdi adaraa lubbuu koo garaan jabaatinii dhiifamanaaf godhi narraaf fagaatinii.